አህያ የአህያ ልጆች፣ አፈንጂዎች፣ አክራሪዎች፣ extreme ኦች፣ ሂጂና ምትለቃቂውን ዘካሽን ልቀሚና ምትለቃቂውን ሳንቲም ልቀሚና ከዛ በኋላ እንተያይ። ህግ ማንም ይፈራችሁ የለም ማንም። ምክንያቱም የሞተው የእናንተ ብቻ አይደለም። ስትሞቱልን እኮ መስጊድ እንስራ ብላችሁ አይደለም የሞታችሁ። ኦሮሞማ ነፃ እንውጣ አይደል ብላችሁ ነው የሞታችሁልን አይደለ? ማታውቁትን ፊንፊኔ መሬታችን ነው ብላችሁ ነው እንጂ የሃይማኖታችን እንትን መቢያ ነው ብላችሁ ከሆነ እኛ እንታገልም ነበራ። አሁን ቦታው ላይ ስትደርሱ ማስፈራራት ምናምን አይቻልም። ምክንያቱም መሬቱ የቱለማ ነው። መሬቱ የሸዋ መሬት ነው። የሚፈርደው የሚወርደውም እሱ ነው። Okay፣ መጀመሪያ ስርዓት ያዙ። እንከባበር፣ እንከባበር። ምድር አቃጣሪ አቃጥር ሂድና እኔ ጂጂ ደግሞ አጥንቴ ነው፣ እቀበርበታለሁ። የምቀበርበት ነው። ህገ ወጥ ከሆነ ህገ ወጥ ነው። ህጋዊ በሆነ መንገድ ማንም እየወጣ ያ ገና ቂጥሽን ያልታጠብሽ እሾ እሾ ሲሉሽ አፍሽን አትከፍችም። Okay፣ እናንተ ራሳችሁ አጉል ታጋይ ነን የምትሉ አርፋችሁ ቁጭ በሉ። የራስ መሬት ላይ እዘዝ። የራስ መሬት ላይ እዘዝ። የራስ መሬት ላይ እዘዝ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nageenyi keessan badhaadha. Fayyaa keessan Oromoo koo. Dhageettan namitti namitti qaama isii gurgurattee jiraattu. Oromoo waliin buusuuf deemti. Namittiin kuni amantaa Islaamaa har'a bichaa miti ta tuqaa jirtu hanga masjiidni gubate qofaa miti. Masjiida gubate keessa harka akka qabdu isii fi namoonni gadi fageenyaan Jaal Marroo jedhan tokko tokko akka dubbatan dhageettan gurra keessaniin koomentii jarallee ta'ee liivii guyyaa masjiidni gubate sana guyyaa Anawaar masjiid irratti illee hin qabda sana jechuudha. Gaafa sana liiviirra warri jiran hundi isaanii ijoolleen kiristaanaa irra caalan gammachuu isaanii acibaacibaa oolanii jechuudha. Akka fedhe gammadee ka fedhe haa ililchu. Ka fedhe yefallege indefallege yihun. Garuu namittii kana qoosatti hin dhiisinaa nurraa adabsiisa. Namittiin kuni wallaahi xawalwaalleen akkana hin jiru, basaastuun akkana hin jiru. Sijjammar polotikaan isii bakka hunda jibbamee jennaan amma kara amantaatiif deemtee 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 ganda keessa galtee Tuulamaa malee tunattee Finfinneedha. Finfinnee muslimni meeqa irra wareegama. Oromoo waliigala muslima kiristaana osoo hin jedhin irra wareegama. Jagninnanni isii har'a akkana akkana isii godhu kuni Jagninnanni kun eshi warra Tuulamaati Finfinneen keenna jettaniiti malee amantii jettaniiti miti jetti miti gaafa sammaa irraa buqqaate ree sababa Finfinnee bar uummanni bakka kamiitu Oromoon dhumaa jira bar Finfinnee tana way way kutaan biraa dhaqee achi keessatti hin jiraa miti waan addaa godhatuufi handhuura Oromooti ta Oromoo taatee haateettumaaf malee Oromoon keessa jiraataa hin jiru. Finfinnee keessa Oromoon sarraatanyaa, Finfinnee keessa Oromoon balbala ambattiisa. Gamoo jala bula. Gamoo gandaati sarraatanyaa ta'ee axaddaa. Finfinnee keessa Oromoon jechuudha. Yeeti nesh taada sanniin sirreessi kaa maal gootaa masjiida irratti tachaataree. Galtummaa baay'attiree Finfinnee keessa gootummaan kan kee har'aa eessa dhaqeree meetiree. Isliminaa tuyxi wallaahi namittiin kuni waan isiin jette hin taazabdan yoo ta'e haasaa isii keessatti an liivii isii jala ture gaafa sana Shimallis Abdiisaa godhattee akkana uttaalaa bulte jechuu wajjin gammachuu akka wanni isiin hin jenne hin jiruu jechuu an guutuu liivii isii waraabeetiin jira garuu yoo gadhiisan bareedaa miti ummata Oromoo walitti buusa waan ta'eef namitti kan adabsiisa wallaahi dhabama godha. Zakaa jettanii maalii jettanii guurtanii kadhattanii maalii gootanii jettanii hindi maaltu akkana isii guba masjiidni diigameef maaltu akkana isii gammachiisa maal jechuun hin ta'amaa wanni akkanaa kun sijjaamar masjiidni ka Oromootii miti ka amantaati malee Oromoo kamuuyyuu jechuun bakka kamittuuyyuu masjiidni beheriin qabu amantaa qaba mana rabbiiti walii galatti. Masjiidi bichaadha ka achi keessa seera hin qabne beeta kiristaanni seera hin qabu. Sababa asliin kalimaa kana dubbatee asli irra duulaa jirtan ba'anaa taachuu tazaqzaqu irra nam takka diruu hin dandeessan. Oromummaa yoo taate waliin qabna. Oromummaa kennallee eenyumaayyuu caalaa qabsoofne eenyumaayyuu caalaa namni Oromoo sana akkana bulchaa jiru nu'i jechuudha. Yoo maaluu taatan ugur takka ugur takka amantaan muslimaa wama hundaafiyyuu goota. Amantaafillee, Islaamummaafillee, Oromoofillee nuti hundaafuu geenna. ብቃት አለን ደግሞ ብቃati kennu guyyaa takkaan akka arri sochoosuu dandeenya. Musliimoota hin gadda akkasii yaa'aniif hedduu keessattu gubate hinaaffaa boo'ee jechuudha. Dhageeffadhaa mucaa kanallee. Akkana qabu yaa xiqqaaticha hudduu amaaraa jalatti galee akka amantii abbaan kee biyya ofii Ayyee. Share godhaafi Asli. Obboleessa koo Asli. Waa tokko lama si yaadachiisuu barbaada. Oromummaa dursa gandummaan sin cinqaa akka ture, naannoo koo kan jiru, natti dhiyoo kan jiru hoo bushee, akka mucaan biyya koo naannoo koo busheettiin ilaala jechuudhaan, Number one, bilisoomnee jirraa, har'a bilisaan jiraachaa jirraa, mootummaa keenya reefu arganne, atee'u bilisoomsuuf laga teessa jettee warra laga kana rabsaa ture number one sidha jechuudha. Sidha jechuudha. Har'a garuu masgiinni Oromoo gaafa tuqamu, manni amantaa Oromoo gaafa tuqamu, number one gadi baatee kan balaaleffattu, kan mootummaa kana arrabsaa jirtu sidha jechuudha. Argitee? Yoo akka namummaatti deebitee of yaaddate, sammuun kee xiinxala wayi immoo sammuu kee madaalta yoo ta'e, kana dura ati Abiyyi Oromoo ta'uusaaf otoo hin taane, naannoo kee ta'uusaaf, sitti dhiyoo ta'uusaaf, gandummaaf jettee isa leellisaa turte malee Oromummaaf jettee isa leellisaa hin turre jechuudha. Oromoo dhugaaf inni siif qabsaa'e, lubbuusaa tokkittii siif kenne, Oromoon hin bilisoomne, Oromoon biyya isaa irratti agaar'aallee dhiitamaa jira, mootummaa sirriin arganne jedhee isa siif falmaa ture. Isa kanarra gortee arrabsaanii salphisaanii turte jechuudha miidiyaa kee kanarratti. Har'a dhiifaman gaafattaa? Ha? Akka dogoggorte of beektaa? Moo har'a sitti dhaga'ame akka inni Oromoon taane, hoo immoo masgiida diiguudhaan, mana amantaa Ortodoksii pheenxee diiguudhaani har'a Oromummaa isaarraa mulqita? Kana dura Oromummaa isaa kenniteefiitu. Inni guddaan akka namummaatti inni yaaduu qabdanii, akka sabaatti inni yaaduu qabdanii, isa dhugaaf siif qabsaa'e faana dhaabbachuu diddeetu, naannoo koo gandummaadhaan isa guutamte, sammuun kee gandummaan isa marrazame, isaan Oromoo qoqqoodaa turte jechuudha. Saba isa kaan, isa laga jiru, akka saba biraatti, akka Oromoo biraatti ilaalaa innati turte har'a siif galaa jechuudha. Sii fi fakkaattota kee. Siif fakkaattota kee. Sii galee? Kanaafiyyuu ofaa ilaallu. Dudduuba keenyaa ilaallu. Karaa mana amantaa, manni amantaa diigamee magaalli bareedu tokko illee hin jiru. Sitti hima. Kuni jala muramee sarara diimaadha kun. Garuu dhugaaf haa qabsoof. Gandummaa dhiisnee Oromummaaf haa qabsoof. Solaan mucaa jedhu kun jechuudha. Yeroo hedduu akka kiyyatti anni hordofa, natti tola haasofni isaa, poolitikaan isaa bakka itti ragaaggaanu natti tola, lamaan nyaamaan ni hordofa. Garuu yeroo lama viidiyoo waraabee, viidiyoo kaan illee isiniif imaama xiqqoo haasa'e isiniif kaayan dhaggeeffattanii. Asli wanni inni jedhuun kun meetii xiinxallaa laala, gandummaadhaa fi gandummaadhaa fi jettan. Wallaahi direct Islaama Muslima waan jedhu kan afaan baaseen dubban, amantiidhaaf hordofta Abiyyiin jenne malee, edaa waan Abiyyiin Muslima ta'eef akkasitti bilisoomne jette, edaa wanti ati qabsooftuuf Islaamummaa keetii fi mootummaan Islaamaa qabate jette bilisoomne jedhaa turte, warra lagaa kanaaf arrabsaa turte jedhe. Yoo kana jettu, warra lagaa san keessa kiristaana qofa jira? Warra lagaa san keessa kiristaana qofaadha? Uummanni abbaa'uun kiristaana qofaa kan lagaa jiran? Yoo kiristaana qofa taate immoo, eeyyee, dhugaa qabda. Lakkaasa waan isaan kiristaana qofa ta'aniif Musliimoota hayyuu achi keessa qaxxafaa turanii jechuudha. Hayyuu Muslimaa akka waraanni abaa'oo hin jaallanne nu beena, hin beeknuti. Uummanni Oromoo Muslimni ni beekna jechuudha. Hundi keessan illee hin xiinxaltan yoo ta'e. Hayyuu Muslimaa namni baratee fi hayyuu Muslimaa waraana abaa'oo keessatti takka hin barakatu. Hin ajjeesan, ufumaa isaaniiti ajjeesan. Kamaal Hebboo bichaa miti. Kamaal Hebboo bichaan se'inaa. Ka isaan ajjeesan. Waraana achi keessatti namni muslimaa akraariin kan salaatu, kan saba isaatiif sirriitti injiraa miti humna qabu, ammallee deebi'ee kan amantii isaarraa hin buune, achuma keessatti illee amantaa jabeeffatu, wallaahi ufumaa isaaniiti ajjeesu waraanni abaa'oo kun jechuudha. Ufumaa isaaniiti ajjeesan. Sababni illee hin sodaatan. Beekumsa inni qabu wajjin, jabinni amantaa isaa wajjin, gaafa waraana abaa'oo kana keessatti namaan jaallatamee, qabsoo kana keessatti gaafa injiraa miti filannoon illee haa ta'u, waraanni abaa'oo kun gaafa irra oole isatu bulchaa biyyaa ta'a jedhaniiti. Bulchaa biyyaa immoo muslimni akka ta'u waan hin barbaanneef, waraannummaan abaa'oo nuti jala girrisnu kunuu mataan isaa muslima hin jaalatu. Adiif adii walitti gadi himaa jiraadha. Maaliif jechuu barbaade amma namichi kun? Maaliif jechuu? Gandummaa kan jenne asliin Arsii gandummaaf jechuu isaa san beekanii, garuu edaa muslima waan ta'eef Abiyyiin bilisoomne jette, isa edaa mootummaan muslimaa amantaa qabannaan bilisoomne jette malee, agartee, har'a mootuyyuu inni amantaa tuynaan maaliif gabbaate isa qeeyxeree? Har'a warra lagaa san dhiifama gaafadhu kaan. Maaliif dhiifama gaafatu warra lagaa? Ila kuni amantaan adda, dhuunfaa keetiin lubbuu kan keetiif qabsoofta. Oromoodhaaf yoo ta'e, asliin har'allee kara Oromummaatti, kara poolitikaatti yoo deebi'e, har'allee Abiyyi deeggaruu mirga qaba. Kara Oromummaatti jechuudha. Kara amantaatti garuu Abiyyii miti, haati isa dhalte. Haati isa dhalte yoo amantarraa akkana waa isarraa balleessite, amantaa isatti buute, haadha isa dhalte saniifiyyuu bakka hin kennamuu jechuudha. Seera amantaati kun. Amantaan lubbuu kan kee waan ta'eefuu jechuudha. Sii galaa miti? Qinee dhiisi, dalga deemtu dhiisi, siidaa dubbadhu. Edaa biyyi waan muslima ta'eef bilisoomne jette, mootummaa muslimaa barbaaddee, akkuma uummanni kun jedhu sana jedhi, tanaa gargilxii. Sijjammar Abiyyi amantaa isaatu inuu hin beekamu. Poolitikaadhaan abbaa barbaade, asii har'as abbaa barbaade yoo hordofu, eenyummaan maftuun, fakkeenya ani poolitikaadhaan jechuudha, kara poolitikaatiin yoo Abiyyi deeggare har'allee mirga kiyya. Amantaa kiyya gaafa bu'e garuu Abiyyi miti, haadha na deette hin deeggaruu jechuudha. Gara gara poolitikaa fi amantaan. Masjiidni Oromoo diigamnaan gaafa jettan illee yaadi. Masjiidni Oromoo diigame kami? Oromoon masjiida qaba? Kophaa isaa qaba. Masjiidni muslimaa jedhi gadi qabi. Masjiidni amantaa islaamaa jedhi gadi qabi. Maaf qineedhaan dalga dalga deemte? Maa eenyu naan fahamu jetteeti hin fahamna, sirriitti taraddaana. Yigabaanaal beeka cacal'isna jechuudha. Namoota cal'isan kan hunda, namoota girrisee laayikii tuqaasuuf jedhe yaa'u kan hunda, warra waan beekne se'ina hin beekne jechuudha. Adabadha. Ammallee mucaan kun waan jedhe qaba jechuudha. Waan jedhe kanarratti isinii bana, dhageeffadhaa kanallee. Hayyee, akkam jirtu hordoftoota kiyyaa? Fayyaa keessan? Nagaa kiyya. Hokkora har'a ga'e irratti garee mootummaaf gaaffii tokkon qaba, garee amantootaaf gaaffii tokkon qaba. Gara garee amantootaattiin darba. Uummata Oromoo, amantaa keenyan nu jalaa tuqame, amantaa keenyan nu jalaa diigame, mana amantaa keenyaatu nu jalaa barbadaa'e jettanii akkasitti tokkummaan kan har'a yaa'ee musliima qofa miti. Ortodoksiin keessa jira, pheenxeen keessa jira, waaqeffataan keessa jira. Ijoollee musliimaa faana jechuudha. Utuu kanaan dura garaa qulqulluu, garaama dhugaadhaan Oromoof waggaa dhibbaan meeqa isa gabroomne kana, garaa qulqulluu akka har'a amantaa keenyaaf dhaabbannu kana Oromummaa keenyaaf ciccinee dhaabbannee lolleetuu ta'e, har'a Oromoon gabrummaa jala hin jiru jedheen sammuu kiyyatti xiinxalaa ture jechuudha. Sammuu kiyyatti xiinxalaa ture. Maaliif hoo jettanii, garaa dhugaan utuu Oromoo jaallanna ta'e, utuu Oromoof qabsoofne ta'e, har'a dhiitichi har'a nurra ga'u kuni, manni amantaan har'a buqqa'u kuni, manni amantaan har'a manca'u kuni har'a nurra hin ga'u ture. Nurra hin ga'u ture. Sinii galee? Mootummaan amma dhufe kuni mootummaa Oromooti, mootummaa keenya, mootummaa dhugaa reefu arganne jedhee kana cabaccabaa ture amantoota hunda keessanii jechuudha. Hunda keessan. Itti aansuudhaan gara mootummaatti hin darba. Gaaffii gara mootummaatti hin darba. Yenna manni amantaa musliimaa kun ijaaramu, yenna masgiidni kun ijaaramu, bakki inni itti ijaarame sun ganda hin qabu. Bulchaa naannoo sanaa hin jiru. Bulchaa hin qabu. Godina hin qabu. Kaartaa hin qabu. Pilaanii hin qabu. Itti taanaani sa'aatii sana inni bulchaa ture suni akkamitti ijaarsisuu danda'e? Mana masgiida waggaa 20f meeqaaf uummanni irratti salaatu, uummanni irratti kadhatu sun. Inni har'a diigamu, sa'aatii sana inni biyya sana bulchu, inni naannoo sana bulchu har'a eessa jira? Har'a eessa jira? Kana dura wallaaltaniiti. Tuffii Oromoof qabdan, tuffii amantooleef qabdan, tuffii Waaqaaf qabdan argisiisaa jirtu malee manni amantaa isin diigdanii magaalli isin bareechitan tokko illee hin jiru jechuudha. Tokko. Magaala ati bareechituti gara mana Waaqayyootti nu fudhata miti. Mana amantaa har'a ati diigaa jirtuti gara mana Waaqayyootti nu fudhata. Gaafii inni ummata muslimaa gaafate, akka ummataatitti gaafii inni gaafate irraa yaala xiqqoo si ibsuuf yaala waan na fakkaata, akka nama muslimaa tokkotti jechuudha. Akka Oromoo muslimaa tokkotti. Maal jedhee? Kan har'a amantiin keenya tuqame jettanii akkana tokkummaadhaan yaatan, gaafa Oromummallee maa akkanatti yaa'inaa jedhe. Gaafa Oromummaa dhugaasa yoo dubbanne, ummata muslimaa kana sirriitti yaa'amoo ummata kiristaanti yoo jettan, ragaa hojii isinii hima. Gaafa Acaaluun du'u, gaafa Acaaluun du'u isinitti himaa jechuudha, dhugaa dubbachuu fi gaafa Acaaluun du'u magaalaa an keessa dhaladhe keessatti namoonni muslimni akka jiruu yaa'e jechuudha. Akka jiruu magaalaa isaan irra ka baay'atu muslimni. Kiristaanonni illee hin jiran. Garuu gaafa sana ka dhume amantatti zoorsanii, ijoolleen kiristaanaa amantatti zoorsanii jechuudha, ummata Amaaraa waliin ta'uuf ta'uun jechuudha, ijoollee keenya muslimaa fixaa turan. Harka qullaa sababa Hacaaluun du'eef uummanni rifatee karatti yaa'ee waraqata afaan Amaaraa barraa'e kan hunda, ummata Amaaraa kan achi keessa jiran kan hunda caccabsee, Hacaaluun gaaf du'e sana jechuudha, biyyi hundarraa nama du'e jechuudha. Takkaa lamaa miti, takkaa lamaan haadhotii ilmaan isii daa'imman dhabde. Ana obboleessi waan inni irratti ta'e luka isaa keessa xiyyitiin yaate. Fagooyyuu hin deeminaa. Fagooyyuu hin deeminaa, kaawwan guutuu isaa ragaan hin jira waan ta'eef jechuudha. Gaafuma Caaluu kana jechuudha. Dafanii warri amantatti zoorsu, warri balaa kana amantaa zoorsu ijoollee kiristaanaa Oromooti. Ijoollee kiristaanaa gaafa Acaalu, Acaaluun kiristaanaa miti, Oromummaadhaaf hundi isaanii yaa'anii akkasitti irra caalan ijoolleen muslimaa akkasii yaa'anii dhumanii galanii jechuudha. Takkaa lamaan dhumanii. As baachutaa maan taa'irree bakka kamittuu gaafa qabsoon gaggeeffamu haga muslimaa Oromummaadhaaf qabsaa'u hin jiru. Dhugaa isin himna jechuudha. Irra caalan kan amantaa keessatti yoo dhugaa olii himna taate, kan tabaabbaree ummata kaan tabaabbaree masjiiditti, betekiristaanitti kennee keessa waraana guursisee nu xamachiisee nu ficcisiisu Oromoma kiristaanati irra caalan jechuudha. Dhugaan jirtu walitti gadi himamti, chiggiriin hin jiru jechuudha. Ka'ati amma akka waan uummanni muslimaa kun agartee gaafa Oromoo riphee taa'ee gaafa amantaa yaa'eetitti dubbattaa jechuudha. Maa hinaaftan? Baay'ina kaleessa masjiidni 21 garuu uummanni muslimaa sababa Oromoo kana dubbatuu didee cal'isa bar, waa hedduu rakkoo amantaa isaa cal'isee, hattaa sheeyni sheekaa bar Oromoof qabsaa'a bar, sababa Oromoo tanaa, sababa gabrummaa Oromoo jalaa yoo baane amantii keenya seeraan kabachiifanna jedhuun jechuudha. Maaliif nu arrabsa jarri Amaaraa yeroo hedduu? Nuti bar jara Amaaraa yoo ilaaltan muslimni isaanii akraariidha. Maasha Allah, diinii isaanii irra jabaatan haga dhalaatitti jechuudha. Nuti sababa Oromummaa satrii keenyayyuu gannee, sababa Oromummaa adaba keenya kabaja keenyayyuu dhabnee, Oromummaan waan hin goone hin qabdu, waan irraa hambisan tokko hin qabu. Akka ummata muslimaatitti odoo isin qabsooftanii qaata bilisoomne. Akka ummata muslimaa qabsooft odoo isin Oromummaa qabsooftanii qaata bilisoomne. Tokkoffaa sirni keessan, sirni abaa'oo jechuudha. Ani waan tokko hin deeggaru isaa kanatti, ani abaa'oo illee bilxiginna maalii kana keessa hin jiru poolitikaa. Garuu abaa'oon baruu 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 namni itti dhufu kan irra caala kan keessatti dhufu ummata muslima keessa fixanne illee jechuudha. Ummata muslimaatti miidhaa bakka kamittuu sababa ummata muslimaatti Oromoon hamma kanaa kaas geette, yoo waa quf jedhe ummata muslimaati kan yaa'u. Xiqqootu itti dabalama paartii kaan irraa jechuudha. Xiqqootu itti dabalama paartii kaan irraa. Yoo dhugaa dubbanna taate, eenyuun ka Amaara jala fiigu? Yoo dhugaa dubbanna taate, eenyuun ka Amaara fakkaatu? Hin fakkaannu nuti Amaara, muslimni Amaara fakkaattu hin jirtu. Hin fakkaannu nuti jaratti. Isin ummata kiristaan Oromooti. Maaliif as massaltan? Har'a uummanni masjiidni haga masjiidni 21 gubatu cal'isee, gaafa masjiidni 22ffaa, gaafa Anawaaritti gamamu, yoo uummanni Shaashamanni akkasitti yaa'u, yoo uummanni Finfinnee keessaa Oromoo qofaa miti, masjiidni ka Oromootii miti, amantaa hundaan walii galanii yaa'an, maa gubattan? Maaf hinaaftan? Ee, amantaa keenya Oromummaa nuu caala, Oromummaa addunyaa irra ittiin jiraan, dhiiga keenya dhiiga keessaniif waliif dhukkubsan malee kaalaa balazaa ምንድን ነው እሱ? Hinaaffaa maaltu fide? Akkana godhatee kun liifi malee caffara, kun irratti dibbeetuma, Kun immootiyyuu koomentii jala deemee waan arge jedha. Kun viidiyoo raabee qineedhaan qineedhaan. No, inni kabaabar gaafa keessanillee uummanni muslimaa akka jiru sagalee ta'ee jira. Gaafa ortodoksii sana jechuudha. Dhimma ortodoksii sana keessatti. Amaarri arrabsaa turte musliimoota keenya. Sheeyni Oromoo nu bulchuu nu gorsurraa maal jedhan, sheeyni Oromoo nu gorsuu irraa maalinni Amaaraa, qeesiin Amaaraa nu gorsu, sheeyni Oromoo na qaraasisurra jette, qeesiin Amaaraa nu gorsu wayyaa jedhan. Sababa maaliif ta'e? Nutu isin waliin dhaabbata, nuti Oromoon hin tuqaminidha kan quuqu yeroo hedduu irra caalatti amantaa keenya nutu gaduuf qabe. Kanaaf nu daffartanii har'a akka barbaaddan kun kadhaa keessanii deebi'a zakaa jettanii har'a ganda isin warri gandaa. Warri gandaa isin baxxaan warra gandaati, isin galaltanyaa warra gandaa. Har'a Finfinnee keessaa masjiidni gubannaan gammachuu gammachuu waan isin taasisan taasisaa jirra baazawee. Taasisaa jiru. Tuulama yoo taate, Ardii Tuulamaati Finfinnee yoo taate, bilisoomsadhaa, kophaa keessa yallaatti galaa jiraadhaa. Maal namni zaa intina hin Oromoo Muslimaa chiggirra namichi keessa akka jiraataa jiraatu lafa yoo jedhe, Oromoo Tuulamaa ta'uu danda'a. Ka Muslima illee achi keessa jiru Tuulama Muslimaa ta'uu danda'a. Oromoo wal keessa waan ta'eef jechuun Muslimaa Kiristaanni hundi isaanii. Kanaafuu bilisoomsadhaa, Finfinnee fudhaa. Ka achi keessa ijaarellee humni isaatiin amantaa kamuu, namni kamuu amantaa qaba. Tuulama ta'i, Tuulamii hafi, waan fedhe ta'i. Amantaa qaba. Tuulamni sunillee amantaa gosa takkaa hin hordofu, amantaa garaagaraa qaba. Muslimni Tuulama keessa hin jiru. Moo warri fakkeenyaaf namni muslimni yoo jira bakka kiristaana qofa ta'uu qaba Tuulamni. Shira isin deemtaniif waan kana keessa hattaa waraanni abaa harka qaba. Waan kana keessa ijoolleen Tuulama itti hojjetanii Shimallis hin goosisa. Sijjammar Oromoo waan kana keessa harka qaba. Oromoo of beekee yeroo ammaa kanatti amantii isaatiif jabaa ta'uu qaba. Oromoo Muslimaa jechuun moo hafarfatee sheekaa sheekaa fi diqqaa guddaa dhalaa fi dhiirallee ni shubbisuu qofa moo amma booda amantaa amantaa namaa koppi goonee hin jiraa miti, bakka istaayilii namaa koppi goonee saba Oromoo isinitti fakkaachuu? No, amantaa keenya fakkaannee jiraan Oromummaa mee bilisooma. Isinuu sabboontota warra ganda hin beekne miti. Bilisoomaa kophaa keessan yalla Finfinnee deeffadha, Tuulama bilisoomaa deeffadha. Maan bilisoomii waggaa meeqa? Kanaafuu adabaachuun kisu akkanumaa hin hinaafina uummata muslimaatiin. Nuti walitti hinaafuudhaan hin malle, nuti walitti hinaafuudhaan hin malle. Nuti Oromoon muslimni dhugaa yoo dubbanne, hanga ammaatti wanni inni Oromoo muslimaa gadi qabameef amantaa isaa caalaa Oromummaa caalchisaa ka dhumee hafaa jiru. Amma yoo achi deemte bar naannoo Tuulamaaf Shawaa dhugaadha, kiristaanis baay'atee atummaan bichaa waan Oromoo harkaa qabaatu sitti fakkaachuu danda'a. Deem achi siqimee, garas deem, karaa Arsii, Harargee deem, karaa Walloof maali deem, gootummaan eessa jirtu argita gaafas. Akkami qabsaa'aa jira namni Oromummaa tanaan, maaltu akka mul'ataa, haati ilmoo dhabin hin jirtu. Hin qoostan akkanumaan jechuudha. Ani fixadhe lamaan hin nyaa'u. Naman tuttuqina. Nuti amantaa keenya waa hunda caalchifanna. Waa hunda. Viidiyoo xumuraa tana dhageeffadha. Deebii asliin shaqaalota mana Arabaati deebise jechuudha. Tan afaan dheerattu. Moo ta kabaja qabdu, moo amantiif illee tajaalattee amantii namallee tajaalattu? Laa. Tan kabaja qabne, ta guyyaa eengaddaa akkasitti caffaraa oolte san. Ta akka jiijii kiyyaatiif deebii deebisee jira asliin. Dabarsiisuu danda'an waan itti albaatan kana isaayyuu ruuza Arabaa nyaattee mana mana madaamiti quuftee shaqaalaan afaan banti jechi asliin amantii keenya tuqe. Kiftaaf baalage, erga amantii kee jabeeffatte maal goota biyya Islaamati? Mina abbaano likkisitti hima, amantii keetu si quuqa taanan mana madaamii keessaa maal goota siin jedhama kolkoleen as.